Achigee dhufne nuti ilmaan kee bahaa fi dhiyaa kaabaa hamma kibbaa akkam jirta fayyaa obsee waggaa dhibbaa. Obsee too haala keef garaan nu gubate ijji kee too lagee boo'ichaan dhamaate. Darga ciisee taa'ee barrisi koo harmee hawwii kunnee bannee barrisiitii koome. Yaadataa baroota dheeraan dura gaafa meelbaa dhalchitu hunduu si harka jira. Qananii daangaa hin qabne ilmaan kee yoo sooratu murtee fedhe murteessee kabajaan jiraatu. Abbaa fedhe buusee kan fedhiisaa filatu heeraa fi seera dhubaa hayyuudhaan tumatu. Odaatti hirkatee hawwiisaa kadhatu fedhii qabu baasee haasa'ee dubbatu. Yaadataa ree baradoo keef jabbilee ilmaan ofii horte kan akkam ichilee kan diinaaf sun miidhaa boota kee birmajjii Oromiyaa ta'uu jechaa ol qabee barfaajjii. Hubadhu kiiroleen naftanyoota dhaqee kan waraanni adaan harka isaa baqee hangafticha meelbaa kennaa abbaa malaa abukaatoo biyyaa tiksee keessaaf alaa of tuulaa naftanyaan lafa keef bololee sirnaan babal'isee qabachuuf dabalee namuu mirgan qabu jiraachuuf namalee warra jechaa turan hunda shii calalee kan gaaraa fi hallayyaa dachaasi kabalee gameessa kee hayyuu yaadataa dhumalee ilmaan kee hedduudhaa biifleen akka mul'ata urjii lola keessaa halaala mul'ata biifooleef mudanaa korommii shaffisee nyaapa saamtuu lafaa jiji'ee fannise waa'ee ijoollee keetii himeetu waan fixu raajii isaan uumanii qalbii namaa lixu kennaa deebiin qabne addunyaaf kennanii sirna guutuu ta'e gadaa moggaasanii ji'aa fi waggaa hin urjii lakkaa'anii hundee dimokiraasii dachee badhaasanii. Obsee ta'u obsee waggaa dhibbaa qabeenyuma keetiif alagaan si jibbaa suba dhugaa godhee gangalatee boo'ee fannisee si jeesuuf algee fidee foo'ee mukukkula diimaa barbadaa mul'ata arjoo kee ganamaa isaa mujaallata maal haa godhure dandhamee si harkee gaafuma jalqabaa yoo si dhiisee deeme abdii maalii qaba jiruu keessa tana hin dagatu yoomuu beela'ee jiraate hin fadhu hiyyoomu lafee kee caccabsee boqoon si alalchee bashannanee nyaataa qalbii isaa mirchee hin boo'in harmee too garaan kee buburree nyaafaaf ta'ee dahoo jira kan sammuun harree sangaa foonii guutuu xannachaaf dhabanii gadi galoo biyyartuu of keessaan dhabanii faallaa cigaduu farra olaantummaa hiriyaa jiitoo michuu gadaantummaa salphina uffattuu mararfattuu qaanii tumanii balleessuu hirkoo diinaaf ga'anii warra sammuun qooshaa dheedhii sabaan ta'an biyyaaf yaaduu dhiisii linyoo ofiin ta'an harsama diinaaf tolu qarbata nyaatee bulu wallaaltu seenaa ofii daquna lammee lalu maal xiqqoo shii yaaduu ajaa'iba rabbii boruun beekne wajjin dhalachuu nu gaabbii kan dhala isaatiif diina ofii yaamu ambaan walii galee haadha ofii saamu harme maaloo harme gaafuma jalqabaatoo dahuu baatte gooti biyyaaf ta'u dachaan nu baay'ifte maal qaba harmee hortuu haadha taaddee kumaatama hortuu akkasaa barbaaddee dhiira gaafa murtii badhoo kodachaasaa dhangala'ee nafu gumaa kennu baasa gootawwan gameeyyii urjii fi milkeessaa warra diinaaf hin sarmine biifila lola keessaa bahaaroo tumsaa tasfamuun camadaa nagaasaa kumsaa jaarraa abbaa gadaa jaagamaa badhaanee gaaddisaa hirphasaa malkaamuu tafarraa kabbadaa badhaasaa barabaraan jirra maqaa keessan kaasaa kaayyoo dhabamtanii fuuree gamaan baasaa barabaraan jirra maqaa keessan kaasaa kaayyoo dhabamtanii fuuree gamaan baasaa. Gammadi harmee too ishoo jedhi malee daddaraaraa jiraafteen gootan kalee kaabaa kibbaa bahaarii haa jidduuratti biyya kiyyaaf jedhee kee hunduu marti sirna nama nyaataa sirraa fonqolchine bilisa si baasuuf falmaa itichine dargaggoof shamarran osoo hin jedhin harmee harka qaxxaamusee abbaa irreen morme duubatti hin deebinu hamma lubbuun jirru kaayyoo wareegamneef hamma ijaan garru lubbuu dhala keenya aarsaa itti goone dhaloonni hegeree haa jiraatu goone kaleessaaf leengaddaangu guyyaa irraa dhiigaan siquudhaaf tarree irra jirra nuti dinni harmee harka wal qabannee afaan tokko taanee waliif abboomamne harkoonni gabrummaa hamma nurraa ka'u sirni abbaa irree hundeedhaan buqqa'u warra akka safiinsaa falmaa irratti cichuu namuu bakka jiru qabsootti dirmachuu. Ganna dhibbaa olitti dhiigaasi gabbarree hanga irrattuu qabsoo hin xumurre dhugumatti deessee ta'u wanti siif hin taane maaltu nurraa hafe akka si dhaqqabuuf bilisummaan dafee kichuu lafee corqaa tan lakkoofsa hin qabne suma ijaaruudhaaf guyyaa baafne halluu irri nyaattee lafeen bakkee hafe ol baafnee dubbannaa gaafa guyyaan dhufe beekaa fi wallaalaa abdii ilmaan biyyaa coraan isaanii baqee boolla keessaa iyya fe'aa gabroonfataa dugda keetii buusuuf murteeffannee jirra gamtaa sirraa kaasuuf falmaan keenya yoomuu walirraa hin citu abbaan fedhe dhufuus lammata nu bitu humna ofii ijaaraa hidda fageeffachuu namuu bakka jiru qabsootti dirmachuu. Hin hayyamu yoomuu diinni ijaan garru akka of bulchinee biyya ofii ijaaru qabsaa'ota haqaa hedduu biyyaa yaasee shira meeqatatee lubbuu isaanii baasee garuu baay'ee nama dibata sana maan galu oggaa Oromiyaa agaazii hiriirsu qaroo ilmaan sabaara isaa san diriirsu hayyuu biyyaaf ta'u guuree keessa irratti raawwataa gochaa suukanneessa otoo haati jettu dhiis ilma kiyya rasaa sana ajjeesu dargaggeessa fayyaa tobbee ilmoo xiqqoo lafarraa xuruursaa yakkamaal balleesse Eliyaa Saraarsaa lalisaa Mahammad Kabbadaa Daggafaa Camadaa Bantii fi Malaakoo Hordofaa zaruun jireenyaas saalaa waqa silaa bakka keessan abbaan duulaa dhaqe abdataa olaansaa Ayyubee Mustafaa dhugni keessa baqee akka nun goo'ifa shamarree intalaa Sabriinaa Abdallaa gumaa kee baasuudhaaf wayyaan itti tuulla bulbunaa tun qabne agaazii rukunnee qawwee harkaa dhabnus dhagumaanii kannee
hattuu fi basaastuu magaalaaf baadiyaa akkuma nuuf fidan galchinaaf taasisaa. Obsa fixanne gaalkanii fi guyyaa. Obsa fixanne gaalkanii fi guyyaa yeroon teenya geessa ijoollee ilmaan ayyaa. Qeen keenya guutuun dhiigaan lallaaqamte dachee fi samiinuu walitti garagalte kakawween ijjitee roobuudhaaf duumessi cire kan keegee harmiif qopheessi. Hundeedhaan buqqifnaa siidaa gabroonfataa bara baraan ba'uun asirra raawwata. Hundeedhaan buqqifnaa siidaa gabroonfataa bara baraan ba'uun asirra raawwata. Raajii bareechaa waan dandeessan hunda qabdooraaf gumaata. Dhimma namoota raawwa. Hamilee dabalaa fi